Hayyee baabul qismi jechuun baaba qoodaati jechuudha. Baaba faraqaa warra nama warra lamaa fi warra sadii fi afurii fi kana qabu jechuudha. Hayyee faraqaa baaba qooduudhaati jedhanii baaba taraa eeguudhaati. عن عائشة رضي الله عنهما قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ayyu Aishaa irraa gabaafame ergamaan Rabbii ni ta'e jette. فيعدل. Ayyee yaqsimu jechuun ka faraqaa qoodu ta'e fayaadilu jechuun ka wal qixxeessu ta'e jette. يقول اللهم هذا قسمي. Ayyee ergamaan kajuu ta'e maasiisi Allahumma jechuun yaa Rabbi haadaa kuni qismii jechuun qooda kiyya. فيما أملك. Ayyee waaniin qabu keessatti kuni qooduu kiyya jette akkana jaaya. ولا تلمني فيما تملك. Falaa talumnii jechuun yaa Rabbi nan komatin fiimaa tamliku jechuun waan ati qabdu. ولا أملك. Walaa amliku jechuun ta'inan harkaan qabne keetti yaa Rabbi nan komatinii ja'aa jechuudha amma ergamaan. Kana jechuun maal jechuummaa jaalala keessatti wal qixxeessuun hin danda'amtu jechuudha. Akkasuma maatiin wal qunnamtii keessattis wal qixxeessuun hin danda'amtu. Tuni waan Rabbiin harkaa qabu waan inni harkaan qabne jechuudha. Allahumma jechuun yaa Rabbi haadaa qismi kuni qooda kiyya qooduu kiyya. Fiima amliku jechuun waan hin qabu keessatti yookiin waan hin danda'u keessatti walaa ta'u dhuga fiima amliku jechuun waan hin danda'u keessa qooduu kiyya jechuudha. Taniin an hin dandeenye tan ati bichaan dandeessu taniin an hin qabne tan ati qabdu keessatti yaa Rabbii kiyya narra laalinii jechuudha. Nan zigaalin yookiinis nan komatin dhugamma jaalalti waan Rabbiin oofu malee waan abbaan itti danda'u miti jechuudha. Jaalala keessatti wal qixxeessuun hin danda'amu. Faraqaa eeguu keessatti wal qixxeessuun ni danda'ama. Akkasuma maasitti itti dhiyaachuu keessatti wal qixxeessuun ni danda'ama jedhan. Kanaafuu amma edaanu namni waa hunda keessatti warra fuudhe wal qixxeessuu hin danda'u jechuu himee janga. Tirmiziin ni caalchise irsaalahu jechuun mursalummaa hadiisa kana hadiisni mursali jechuuf deemaaree kan amma falaa tamiiluu kullal meeyli bakka jeetanitti Rabbiin hinuman jallatinaa kullal meeyli jallatinsa guddaan jallatinaadhaa jee jechuudha. Jallatinsi guddaan maal jechummaa qooda silaa qooduu dandeessu keessatti wanta wal qixxeessuu dandeessu keessa wal qixxeessuu dhiiftee isaan kana gara takkaatti ati jallachuu keetii jan hadiisni mursalillee ta'uu hukumiin isaa bakka jirti jechuudha. Al hadiisu hasanun jechuun hadiisni kuni hadiisa bareedaadha jan. Akhrajahu Abu Daawud Abbaa Daawudii baasee والنسائي والترمذي وابن ماجه وابن حبان والحاكم والبيهقي من طرق كرا بايين باسن عن حماد بن سلمة عن أيوب عن أبي قلابة عن عبد الله بن يزيد عن عائشة جان وهذا إسناد زائر السيئة سنني كن أما قران ومن كن زائر إذا كل راجان ولما قالت حديثني حسن لغير جان حكمي نساء بكا جرتي جيش ما حكمي نساء بكا جرتي تدلقوني دندeenyaa jechuudha magaa. Abbaa Hureyraa irraa gabaafame nabirraa gabaasee qaala jechuun ni jee nabiin. Namni jaartiin lama isaaf taate haati manaa lama namni isaa taate famaala jechuun duuba kajallate yookiin kadabe jaan gara takkaa isaan lamaaniitti kadabe. Maal? Ahaa. Duuna lukuraa jechuun tuun odoo haftuu jechuudha. Takka dhiiseetuma gara takkaatti kadabe jechuudha. Yaa jechuun ni dhufa yawmal qiyaamati guyyaa qiyaamaa ni dhufa. Washiqqu haala cinaachi isaa maa'ilun fottoqqee ta'ee ni dhufa jechuudha. Cinaachi isaa fottoqqeedha jechuun ija takka hin qabu, harka tokko hin qabu, miila tokko hin qabu. Kanaafuu inni kun amma fottoqqee ta'eeti. Jaa jechuun ni dhufa yawmal qiyaamati guyyaa qiyaamaa washiqquu haala cinaachi isaa maa'ilun fottoqqee ta'een yookiin cinaachi isaa jallaa haala ta'een dhufaa jechuudha. Kanaafuu amma guutuu namaatii miti inni irruu namaa ta'een dhufaa guyyaa qiyaamaadha. Hadiisa Ahmadii fi jara afraniitiitu baase. Wasanaduu jechuun karaan hadiisa kanaa ta'uun jechuun qulqulluudha. Amma edaanuu yooniif wal qixxeessuu dhabnee namni sun guyyaa qiyaamaa irruu haala ta'een dhufaa jechuu kenna jechuudha. Amma wanni keessa wal qixxeessan kun waa cufa odoo ta'in waan dandeessu keessatti wal qixxeessuu jechuudha amma. Maal faa keessatti? Kennaa kennitu keessatti, faraqaa qooddu keessatti, itti dhiyaachuu keessatti, jaalalatti ibsachuu keessatti, ibsa jaalalaa keessa dhugaadha. Ammoo jaalalti wal qixa ta'uu hin dandeessu. Kan odoo ta'in wanni keessa wal qixxeessu waan dandeessu keessatti jechuudha. Akkuma reefuun tanaa dubbanne irra dhufne sanii janga. Washiquu maa'ilun jechuun maal jechume dhiiroo? Wafii riwaayatti riwaayaa garii keessatti saaqixun jaajan haala cinaachi isaa irraa bu'ee jiruun wal maa'ilu maa'il jechuun al mafluuju jechuun isa dhukkubni faalijitti bu'e jan. Maa'ilu laayiti hoggaa jan zaala an istiwaayii diriirina isaa irraa jallate jechuudha. Wal meeylu meeyli jechuun al iwijaaju jechuun jallina. Maal fi khalqii jechuun uumaa isaa keessatti jallatee jiraachuudha jedhan gaama. Kun immoo waan danda'u keessatti wal qixxeessa malee waan hin dandeenye keessatti miti jechuudha. Kun immoo rakkinni guyyaa qiyaamaa namticha kana sababaa kanaan rakkina cimaadhaatiitu isa qunnamuu danda'e jechuu kennaa siin jaga. Anas irraa gabaafamee qaala jechuun ni jee Anas. Mina sunnati jechuun karaa ergamaa irraa gurbaan tokko hoggaa fuudhe bikra jechuun intala dubraa hoggaa fuudhe ala sayyibi jechuun dubartii irratti ala sayyibi jechuun isiin maa dura heerumtee baate irratti hoggaaniifi fuudhe aqaama jechuun taa'uun indaa jechuun intala dubraa sana bira taa'uun sabaan jechuun halku 7 taa'uun karaa ergamaa irraa jechuudha. Intala dubraa ta fuudhe tana isiin ma dura heerumtee jirtu irratti yooniifi fuudhe jan maal godha isii bira 7 taa'uun aruuzamma isiidhaa wajjiin halkan 7 bira buluun sunnaa ergamaa irraa jechuudha. Ayyee summa qasama jechuun eeganaa ni qooda. Faallaa kana ammoo yoggaaniifi fuudhe asayyiba jechuun isiin ma dura heerumtee baate yooniifi fuudhe jedhan. Ayyee alal bikri jechuun dhuga maal? Aqaama hindaa jechuun isii bira taa'uun. Chaanaalii Talaasan jechuun halku 3 isii san bira taa'uun karaa ergamaa irraa jechuudha. Amma duubaree fakkeenyaaf isaanuu intala dubraatii fi isiin ma dura heerumtee baate fuudhuun garaagarummaa qaba jechuudha. Ta dubraa tun amma guyyaa meeqaan caaluu dandeessi? Guyyaa 4 caaluu dandeessi jaan. Ta dubraa bira guyyaa 7 yoo oolu isiin immoo ma dura heerumtee baate bira guyyaa 3 qofa taa'a jechuudha. Summa qasama jechuun eeganaa faraqaatti deebi'a. Ni qooda faraqaa isaa ta duraan eegale san akkuma duraaniitti qoodutti deebi'aaya. Hadiisa Bukhaarii fi Muslimiitiitu qaba. Lafziin asirra jiru kun ka Bukhaariidhaatiya. Ummu Salamaa irraa gabaafame ergamaan lammaa tazawwaja Ummu Salamaa hoggaa fuudhu aqaama jechuun ni taa'e indaa Ummu Salamaa bira ni taa'e isa dura heerumtee waan baateef jecha abbaan manaa irraa du'ee waan jiruuf jecha isiin tun amma sayyibaadha. Aqaama jechuun ni taa'e indaa isii bira ni taa'e. Salaasan jechuun halku 3 ni taa'e. Ayyee waqaala jechuun ni jeergamaan innahu sha'anii jee. Leeysa biki jechuun sababaa keetiin hin taane baatii tana baatii sababiyyaa jechuu ni dandeenya. Leeysa jechuun hin taane biki jechuun sababaa keetiin hin taane jee. Alaa ahliki jechuun maatii keetii irratti hin taane hawaanun jechuun xiqqeenyi hin taane warri kee sababaa keetiin hin xiqqaatu ani warra keessan hin xiqqeessuu jeeni jechuudha. Yookiin maal jechume leeysa biki jechuun sitti hin taane alaa ahliki jechuun abbaa mana keetii irratti alaa zawjiki jechuudha jedhan. Jaarsa keetii irratti hin taane hawaanun jechuun si xiqqeessuun hin taane je. Ani waan si xiqqeessuudhaan qabu. Sababaan irratti ergamaan akkana jee sababaa maali? Halkan sadiitii bira buleeti ergamaan faraqat deebi'uudhaaf ka'e. Hoggaa kana huccuu qabdee gatteessifte, eeysan na bira adeemsaa miti taa'i jetteen. Bar faraqaa eeguudhaatiitu narra jiraatii ani si xiqqeeyseetii miti faraqattiin deebi'u deemaa je'een jechuudha. Sababaan irratti ergamaan akkana jee sababaa sani malee kanatti lafan dubbanne jedhame. Ishii jechuun yoo ati feete 7 siifin guutaa, yoon ammoo 7 sii guute torbaniin guutan, maatiin nisaa dubartoota kiyyaaf torbaniin guutaa. Ayyee, hadiisa Muslimiitiitu gabaase. Maal jechuu kennema edaanuu yoonii fi intala bikiraatiis ta'e, isin madura heerumtee baatees ta'e, hanqa silaa isii hayyamame san bira yoo guyyaa tokkollee dabarsine haqni siidhaa sun ni kufaa jedhan. Jaruma hafe saniifuu kafaluu qaba jechuma guututti. Isin 3 bira bulee ergamaa biraa gakka'ee huccuu qabdee gatteessis, yoon 7 sii godhe dubartoota kiyya kaafeefis warra kiyya hundaafu torbaan godhaa beekadhu jeen, haqni keeti dura hafa jechuu kenne jechuudha. Saniifumma intala dubraa bira yoo 7 ol ka bulu taate jechuu, isiin fi filannaa siidhaatiin 7 qofti naan gayu itti naa ida yoo ka jettu taate, hanqa silaa isiidhaa godhe san torban duraan silaa kenneen sanuu ni dhabdi jechuudha. Jara hundaafuu akka jirutti wal qixxeessuu qabaa jedhan, guyyaa tokkollee bira qucciisuun hin barbaachisu jechuudha. Ayyo, Aishaa irraa gabaafame. Ayyee, Sawdaan intalti jamaadha. Wahabat jechuun ni kennite, yeroo siidhaa yookiin guyyaa siidhaa ni kennite, li Aishata, Aishaadhaaf dabarsite. Ergamaan Rabbii ni ta'e, yaqsimu jechuun ka qoodu ta'e, li Aishata jechuun Aishaadhaaf qooda. Ayyee, guyyaa Aishaadhaatiif wa yawma Sawdata, guyyaa Sawdaadhaatis walumaanuu Aishaaf waan dabarsite jecha, ergamaan guyyaa lachuutu Aishuma bira bulaa jedhan. Sababiin irratti Sawdaan Aishaadhaa qooddee maali jennee yoo qorannummaa, ergamaan alayhi salaatu wassalaam isii tana hiikuu barbaadee jedhan. Nama guddaa waan taateef, isiin tun isa duraa sammaatii turtee waan turteef jechuudha. Kanaafuu ergamaan isii tana dhiisuu barbaannaan, ergamaa jette, ani nikaa keetirratti kaafamuudhaan barbaada. Kanaafuu akkanuma na dhiisi, nikaa kee jala na dhiisiiti faraqaa tiyyallee Aishaadhaaf dabarsee jette jechuudha. Wasulhu khayrun, ayanni ju sababaan itti buute sababaa isiidhaati jedhan. Wasulhu jechuun akkanatti walitti tolanii wajjin jiraachuudhaatiitu khayrun jechuun irra caala. Wa uhdiratil anfusu shuha, lubbuun baqiilummaa kennamtee waa'ee hun jettu jechuudha. Akka Sawdaa kanatti yoonii fi aya jettee faraqaa isiidhaa tarra xiqqooti yoo dabarsite inumaa irra gaariidha jechuu kenne jechuudha. Hadiisa Bukaarii fi Muslimiitiitu qaba. Hayyee, Urwaa irraa gabaafame, qaala jechuun ni jee Urwaani. Ayyo, Aishaan ni jette, radiyallahu anha, Rabbi sirraa jaalatu, ni jette. Yabna ukhtii jechuun yaalma obboleettii tiyyaa jetteen Urwaadhaan jechu. Urwaan eenyuti? Asmaa binti Abii Bakriiti jechuudha. Asmaa fi Aishaan walii obboleeyyanii. Yabna ukhtii jechuun yaalma obboleettii tiyyaa. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم Ergamaan Rabbii ni ta'e. Garii keenya gariirra kan caalchifne ta'e ergamaani. Ilkasme jechuun hirmaata keessatti, qooda keessatti, waraqaa eeguu keessatti tokkoo keenya irra caalchisu jette janamma. عندنا Min mukti jechuun nu bira taa'uu isaarraa jechuudha. Qismiin sun maali? Qoonni sun min mukti jechuun teessuma isaarraa kan ta'e, indanaa nu bira taa'uu isaarraa kan ta'e. كان قل يوم Wakaana qalla yoomun, guyyaa waa xiqqoo. Ergamaan naanna'u malee, numa hundarra naanna'u malee, guyyaa waa xiqqoo jaayya. Fayyadnu jechuun ni dhiyaata ergamaan, min kulli imraatin, cufa dubartiidhaatti ni dhiyaata. Min gayri masiisin jechuun isiidhatti idaamuudhaan maletti ittuma dhiyaata janamma. Ergamaan alayhi salaatu wassalaam eega asriidhaati. Warra isaa hundaa'u bira dhaqee dubbisaa jedhan. Biruma dhaqinsa kana keessillee walin dabarsu jechumma. Takka takka irra hin caalchisu. Hunda keenyaa wal qixxeessaa jette jechumma hayyuu Aishaan. Eh? Hatta yabluga jechuun hanqa ga'utti ergamaan itti dhiyaata. Allatii isiidha huwa yawmuhaa jechuun faraqaan tasiidhaa san hanqa ga'utti ganamma. Wayabiitu ni bulaa indaa isii san bira ni bulatani faraqaan ta isiidhaa san bira ni bula ergamaani. Hadiisa Ahmadii fi Abbaa Daawudii gabaase. Wallafzu lahu jechi asirra jiru kun ka Abii Daawudii ganamma. Haakim ammoo hadiisa kanaan qulqulluudha jee. Hayyee Muslim ibn Jiraayyu Aishaa irraa gabaasee qaalat ni jette Aishaani sallallahu alaihi wa sallam ergamaan Rabbii ni ta'e. Izaa sallal asra jechuun hoggaa asrii salaate ni ta'e. Kanaan na'u ta'e alaan isaa dubartoota isaarra kanaan na'u ta'e janamma. Eeganaa ni dhiyaata minhunna jechuun isaanitti ni dhiyaata. Aladiisa jechuun akmilil hadiisa yookiin tammimil hadiisa jechuun hadiisa gadi fixi jechuudha jaan. Maal jechuu kan reemma ergamaan alayhi salaatu wassalaami wal qixxeessuu keessaa isaan hundarra deemeeti asrii booda dubbisa jechumma. Dubbisee waliin gaheetti tani silaa faraqaan tasiidhaa biratti hafee akkasitti ichi bulee ganama bobbaa jechumma. Kanaafuu kunis wal qixxeessuurraa takka qofa bira gortee dabruun sirriidhaa miti jechumma. Hunda isaaniitu wal qixxeessuun barbaachisaadha. Eh? Mooraa takka keessa jirti hundinuu masgiida dhiyoodha masgiida bira. Ati akkuma feetellee taatu yoo itti dhiyaachuu barbaadde cufa bira dhaquu qabda malee takkuma qofa bira gortee takka qofa bira taa'uun sirriidhaa miti wal qixxeessuun barbaachisaadha. Fi bayaanu adlii sallallahu alaihi wa sallam dhuga fil qismi jechuun hirmaata keessatti ergamaan haqa hojjechuu beeyna zawjaatii jidduu warra isaatti jechuudha. Ma anna Allah rabbii lam yujib alayhi alqisma beeynahunna hirmaata keessatti wal qixxeessuu kana rabbiin isarra dirqama godhuu dhabuudhaa wajjin jan waan na lahu ergamaaf ni jira. Ayyurji'a jechuun firraa dhiisuu man yashaa'u minhunna isaanirraa ta fedhe firraa dhiisee wayuuwi'a ilayhi man yashaa'u isaanirraa tan fedhe maxxanfachuu dandayaa jedhan. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم جي ربي سبحانه وتعالى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. Ergamaa irratti faraqaa eeguun silaa dirqamaa miti jedhan. Kanuma akkanaa ergamaan haqa hojjechuu jira. Maaliif? Ummata barsiisuudhaaf jecha. Rabbiin maal jeeni ture? Isaanirraa tafeete firraa dhiiftaa, tafeete ni maxxanfattaa, humaa rakkin akkasii nuti sirran keenye jedhee rabbiin dhiifama godheefi. Kanuma akkanaa ammoo wal qixxeessa jangaa ergamaayya. Fakkeenyaaf iddoo ciisitti irratti dubartiin hundi qixa yoo itti tolin iddoo firaashatti dubartiin hundi qixa yoo itti tolin jechuudha. Namni amma safeet ofirraa dhiisee safeet maxxanfattaan nama kan nuuf hin ta'amu ergama tokko. Ergamaaf malee nuuf hin ta'u. Suni ergamaadha dubbate, kaasiyyaa ergamaati malee nuti qixa dandeenyu keessatti wal qixxeessuun dirqama jechuudha nurratti. Takka dhiifnee takka goruu hin qabnu jechuudha. Guutuun godhu daal. Eh? Amma guyyaa tokko afur godhanii takka sadii yoo godhan yookiin takka shan godhanii takka lama godhan. Kun waan biraa taa'e maal jiru hin jiru akkasii. Eh? Taan magaala fuutee taan baadiyyee yoo fuute kamii? Magaaluma keessatti wal qixxeessuu qabda isaanumaa jiruun magaalaatii fi jiruun baadiyyaa takkaa miti. Yoo isin filattee tun baadiyyaa teesse malee isaan hundaa'u bakka takkaa fiduu qabda. Wal qixxeessuun jennu silaayis takka tanuma fa'aa dabarsa. Achiis qabeenyaa asiis qabeenyaa yoo isin baadiyyaa ta'a jettee faraqaa isiidhaa eeguu qabda. Yoo tana bira torbaan tokko teesse achiis dhaqxee baadiyyaa dhaqxee torbaan tokko taa'uu qabda. Yoo as guyyaa lama bulte achiis guyyaa lama buluu qabda. Wal qixxeessuun dirqamaa ta jettu jechuudha. Ayyo Aishaa irraa gabaafame ergamaan Rabbii. Ayyee kaan jechuun ni ta'e yasaalu jechuun ka gaafatu ta'e ergamaanii fi maradii jechuun dhukkuba isaa san keessatti. Ayyee dhukkuba isaa kan keessatti du'e san keessatti ni gaafata. Eeyna ana gadan jechuun an boru eessatti ta'a jee gaafata jaan ergamaa ayyaa. Yuriidu jechuun silaani fedha guyyaa Aishaadhaatti fedha jedhan ergamaanii. Faazinna lahu jechuun isaa fayyama godhanii. Azwaajuu jechuun warri isaa ergamaadhaa fayyama godhayya. Yakuunu jechuun ta'uu fayyama godhaniif eeysu shaa bakkuma fedhatti jiraachuu ergamaa fayyama godhan achi booda. Mana Aishaadhaa keessatti ta'e ergamaan achuma dhaqanii gaafatayya. Hadiisa Bukaarii fi Muslimiitiitu qaba. Ergamaan wal qixxeessuu barbaaduu keessa haqa hojjechuu keessa eega fayyaa dhabillee jechumma isaa fayyaa hin qabne fuudhaniituma faraqaa oofaa turan jedhan. Ni gaafataani boru eessattiin ta'uu ta'a inni silaa faraqaa isaa keessaa fedha. Akkasitti warri isaanii wal gaafatanii ergamaadhaa fayyama godhanii bakkuma feetetta ijaaniini akkasi mana Aishaadhaatti dhukkubsatee achuma du'e jedhan amma. Sallallahu alaihi wa sallam ergamaan rabbiin ta'e. Idaa araada jechuun hoggaa fedhe imaltuu deemu hoggaa fedhe ni ta'e. Jidduu dubartoota isaatti qayxaa buusu ta'e. Ayya isaanirraa tan ixaan isiidhaa ba'eeni. Haraja bihaa jechuun isiidhaan ba'a. Maa'u jechuun fi wajjin fuudhee ba'aani. Hadiisa Bukaarii fi Muslimiitiitu qaba. Imaltuu deemuu keessatti illee wal qixxeessa jechuun Tanuma keessaa xiqqoo qofa fudhateen deemu hixaa buuseeti tan hixaan baateen akkasi fudhatee deema ergamaayyaa. Abdallaa zamaarraa gabaafame ergamaan rabbiin jeja. Tokkoon keessan hin dhawin imraa ta'u jechuun yaada mana isaa hin dhawini. Daldala abdii jechuun akka gabricha dha'u sanitti hin dhawini. Hadiisa Bukhaariidhaatu gabaase jayya. Maaliif jennaan la'allahu yudaaji'uhaa je. Isii wajji ciisuu ta'a. Fi aakhiri yawmii jechuun galgala isuma tanaa wajjin ganaa deebi'ee ciisuu ta'a je. Akka gabra dha'u sanitti dha'uu hin qabu jechuudha. Jalaan maal kenne hadiisni kuni waa xiqqoo dha'uun ni jirti jechuu kennee jan. Darban khafiifan jechuun dhawinsa laafaa dhawinsa salphaa tokko naamusaa jecha dha'uun ni jirti abaduu dhawinsa lafee isii cabsu isii dha'uun qabu yaa. Baabul khul'i jechuun ayyee baaba khul'iidhaati. Baaba gartee gaati manaa ibbaatuudhaati. Nikaa abbaa manaa jalaa ibbaatu jechuudha. Jechi khul'ii jiru maal jechuudha mee? Waasuluu jechuun maanaan isaa khala'a sawba huccuu baafate jennama. Fawqida minuu jechuun isarraa ni fuudhame. Inqilaa'ul maraati jechuun dubartiin bahuun min libaasi zawjiha uffata jaarsatiidhaa jalaa baatee jaarsa biraa heerumuun jechuudha. Khul'ii jechi jiru maali? If baasuu jechuudha. If furuu jechuun magaa nikaa nama tokko kan hin jaalannee jalaa baatee nama feetu heerumuu jechuudha. Wanni isiin ifiin baaftu sun maal akka ta'e ganaa gad deemnee haasa'uu teenya gaa. Baabul khul'i jechuun baaba if baasuudhaati. Abdallah Abbaas irraa gabaafame. Ayyee jaartiin Saabit ilma Qeeysiidha. Sallallahu alaihi wa sallam ergamaa Rabbiitti ni dhufte jaartiin Saabit ilma Qeeysiidha. Saabitiin kun eeysa akka ta'e warra Ansaaraati jedhan inni. Warra Madiinaadhaati gosti isaallee Khazraji jechuudha. Ansaaronni bakka lamatti daqoodamanii Uusii fi Khazrajitti daqoodaman. Kan keessaa inni maali gosti isaa Khazraji jechuudha. Warra Madiinaadhaati garuu kasii wajjin nama gurraachaa gabaabaadha jedhan. Fuulaanis fokkataadha. Akkasuma wajjin ammaatiis isuma tanaa ni tuma jedhan. Xabiyaan isaa oowwitu waan taateef isii tana tumaa oolaa. Anna imraata Saabit ibna Qeeysin jechuun jaartiin Saabit ilma Qeeysi. Ergamaa Rabbiitti nu dhuftee faqaalat riyyate yaa ergamaa Rabbii. Saabit ilma Qeeysii kanaan kijiba isarran kaa'u isan arrabsu jette. Fi khuluqin jechuun haala keetii kan komadhu. Walaa diinin akkasuma amantii keetillee isa kanan komadhu. An garuu nin jibbaa al kufra jechuun kufriidhaan jibbaa fil islaami amantii islaaminaa keessatti amantii gadhiisee amantii irraa bahuu jechuu odoo hin ta'in haqa jaarsa kiyyaatti kafruudhaan sodaadhaa jechuuf deemtimma. Wajji jireenya isaa qajeelchuu dhabuu kiyyaan sodaadha. Ergamaan Rabbiin jee ataruddiina alee jechuun isaanii deebiftaa je'eeni hadiiqatahu jechuun ooyiruu isaa isaanii deebiftaa jee janamma eeniin deebisaafi jette sallallahu alaihi wasallam. Ergamaan Rabbiin jee yeroo tana iqbalil hadiiqata jechuun ooyiruu fudhadhu jeeni janamma Saabit ilma Qeesiitiyya waxalliqaa jechuun isii tasliiqatan hiikuma takkatti isii. Amma duuba maal jechuu kennaa asirratti kanarra dhaabbatanii ulamaa'onni waan dhaban jedhan qulcii sun isiin baasuun kuni dhiiroomatummaan isiidhaatu fasqiidha moo hiikaadha ka jettu jechuudha. Zaahiri hadiisa kanaarraa wanni fudhatamu immoo qulciin bakka hiikaa lamaaf buuti, hiikaa takka isaatiitutti ida'uu qabaa jechuu kennaa jedhan kuni. Abaduu immoo jechi sahiini maali? Jechi qulqulluun qulciin fasqiidha. Silaa fasqii ta'uu baate jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana keessan maal jee? Fiima iftadat bihi jee. Waan isiin ifiin furte keessatti diliin hin jiruu jee jechuudha. Khilaaful ulamaa'i bakka tana keessatti wallabbii ulamaa'otaatii ijaan amma. Eenyuu fi eenyufaa keessa wal dhabee ikhtalafa ulamaa'u jechuun ulamaa'onni wal dhabanii halil qulu talaaqun maasuubun min as-salaati quliin dhiiroo hiikaa sadeen irraa takka moo huwa annahu fasqun laa yanqusu bihi adadu talaaqi matummaan isaatu fasqiidha ifirraa nikaa balleessuudha moo kamita jettu irratti wal dhabanii turan. Imaamu Shaafiin ammoo qulciin fasqiidha talaaqa miti hiikaa miti jechuudha deeme jaan. Ikhtaara haazii riwaayata oduu tana filatee Sheekul Islaam Ibnu Taymiyaa wa Ibnul Qayyimi wa kathiirun min almuhaqqiqiina wa min mutaakhiri asaabi ذهب إليها الشيخ محمد بن إبراهيم والشيخ عبد الرحمن السعدي وذهب إليه جماعة من السلف عبد الله عباس في طاووس في إكرمة في إساق في أبو ثور بنو خلع فسخ أكتاتي فلتني في الجامعة. استدل أصحاب القول والرم خلع فسخ رجو maal ragaa godhatan mee الطلاق مرتان jechuu ragaa godhatan فهاتان طلقتان فيهما الرجعة jechuudha. Hiikaa lama eegatii deeffachuun ni taati ammoo qulii eegatiidhaati deeffachuun hin ta'u jedhan. وبين الطلقتين الأولتين وبين الطلقة الثلاثة hiikaa lamaan duraatii fi hiikaa sakkitti sadaffaa boodaa jidduu namtichi deeffachuu ni danda'a jechuudha. فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به je waan isin ifin furte keeysatti je jechuma Rabbiin. وقال شيخ الإسلام مؤيدا القول الأول جان ظاهر مذهب أحمد وأبي داود أنه فرق فرقة باينة جتون أدى بين قلقلو جان وفسق للنكاح النكاح balleessuudha malee kuni xalaaqaa miti وليس من الطلاق الثلاث hiikaa sadeen irraa miti jechuudha janamma. والذين استدلوا بما نقل عن الصحابة من أنه طلقة بائنة من الفقهاء ظنوا ذلك نقولا سيئة جتون jecha qulqulluu seeyaniiti ولم يكن عندهم من نقل الآثار جان jechoota ulamaa'otaa himuun odoon jirre kanuma jaanii. Walumaa galatti وفائدة الخلاف bakka tana keessatti bu'aa wal dhabbiidha qulii fastii ta'uudhaa fi hiikaa ta'uu keessatti tazaaru jechuun ni mul'atti jaan بأننا nuti inni اعتبرناه yoo laallee طلاقا hiikaadhatti yoo laallee فهو من الطلقات الثلاث hiikaa sadeen jennee fudhachuu qabna. وإن كان فسخا yoo fasqi jenne فإنه لا ينقص من عدد الطلاق hiikaa lakkoofsa hiikaadhaatii gadii miti jechuudha. Walumaa galattu maal jenne reemma fasqiin xalaaqaa miti hiikaadha hajuutiitu jechoonni irra filatamaadha jedhan. فيما افتدت به hoggaa jumma Rabbiin waan isiin ifiin furte keeysatti waan isiin ifiin baafte keeysatti ergamaan maaliif dubaree وطلقها تطليقة maaliif jeemma isii isii beeksisuudhaaf ijaan isaa fi isii jidduu wani takkalleen akkan jiraatin itti himuudhaaf jecha hiikaa takka hiiqii isiin boodammaatis iddaa hanqam takka taa'u teessi heeydii takka qofa taa'u teessi ijaan silaa waan sadiitti hiikuu taatu taate heeydii sadi taa'uu qabdiitiin jaan. Odoo hiikaa taatee silaa eeji sadi teeysi malee takkaan hin dhumtuuya.